Mobile irratti tahe kompiitara irratti erga imeelii barnee booda @gmail.com inni jedhu barreessaa ooluun nuun barbaachisu haga aatiitti ka jiru qofa balleessinaan nuga. Haala kamiin imeelii bilbila keenyarra jiru gara kompiitaraatti yookaan laaptooppiitti dabarsuu dandeenya? Yuutuubii yoo haala kamiin kompiitara irratti fayyadamuu dandeenya? Ka jiru bal'inaan waliin ilaalla. Namoonni baay'een imeelii haala kamiin akka yuutuubii kompiitara irra jirutti dabarsuu qabnu? Haala kamiin akka achirratti banannus yookaan imeelii qabnu achirratti dabarsinee viidiyoo adda addaattiin taphachi beekuu baruu qabnaa? Barnoota haalaan barbaachisaa ta'e isin qabadhee dhufeen jira. Barnoonni kun sirriitti hunda keessanuu isin fayyada. Obsaan haga dhumaatti na waliin tura. Warri maatii hin ta'in sabiskiraayib godhaa, warri kaanis laayik sheer gochuun haga dhumaatti na waliin tura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama harka fuuna hordoftoota chaanaalii YouTube Abdul App. Harra barnoota takka isinii qabadhee dhufeen jira. Barnoota kompiitaraa hundi keessanuu akka isin barachuu feetanis abdii guddaan qaba. Waan isin barbaachisa jedhee yaade takka isinii qabadhee dhufeen jira. Namoonni baay'een imeelii jara kompiitara irratti faa dabarsuudha jedhanii rakkatu. Haala kamiin akka imeelii mobaayila irraa gara kompiitaraa dabarsinu yookaan imeelii achirrattis barachuu ni dandeenya? Harraaf Google Chrome irratti isin agarsiisaa garuu wannoota hedduutu wanni nu fayyadamuu dandeenyu jira. Asitti Microsoft Edge jira, Opera Mini, Avast Browser, AVG Browser, Avast Security, Firefox, UC Browser, Google Chrome, YouTube mataan isaallee. Akkuma kana waa hedduu jira wanni nuti irratti fayyadamuu dandeenyu. Harra Google Chrome waliin haa fayyadamnu. Mee Google Chrome waliin bannee waliin haa ilaallu. Google Chrome kompiitara irraa akkuma isin argitan kana fakkaata. Kun asitti banaa jiraachuusaa erga lacheessee ni mul'isa. So Chrome kanarra erga seennee booda wanni nu gochuu qabnu maali? Haala kamiin imeelii yoo asirratti dabarsinaa, imeelii tokko irratti dabarsee isinitti agarsiisa. Kanaafuu yoo YouTube'n as jiraate yoo kaayyoo as jiraate jiraachuu baatus bakka duwwaa kanarra tuqnee YouTube sarchii godhannaa. YouTube jenneetuma barreeffamnaa. Akkuma Google Chrome irratti sarchii goonu sanatti jechuudha. Sanaan booda YouTube'n erga nu dhufee booda jechuudha. Asitti YouTube jedhee jira. YouTube kanarra tuqnee gara YouTube seenna. Duraan imeelii tokko asirratti barreessee jira, galcheen jira waan ta'eef jalqaba asirraa habaasuu piroofaayilii irra tuquudhaan irraa baasame. Sign out ka jedhu kana tuqeen irraa baasa. Remove irraa godhee duwwaa godha. Sanaan booda erga YouTube irraa akkana seenne duwwaas viidiyoo adda addaa taphachiisuu ni dandeenya. Akkuma isin argitan ballachuuf dhiphachuu malee moobaayilaan wal fakkaata. Sarchii asitti maqaa YouTube namaa sarchii gochuuf kun yookaan masmara gubbaa kana osoo hin taane kan jalaa irratti Abdul App jedhee sarchii godhee isinitti agarsiisu. Maqaa nama feetanii sarchii gochuudhaan viidiyoo nama sanaa taphachiisuu dandeessu. Profaayilii isaa jalatti seentanii viidiyoo inni qabus daawwachuu dandeessu. Erga YouTube irra seennee booda jechuudha. Sign in kana tuqnee imeelii san finnee itti galfanna. Remove irraa haa godhu kana. Kan waan duraan itti galchee clearing qulqulleessinee fi sign in irra yeroo tuqnu akkasitti nuuf fida. Akkasitti yeroo nuuf fidu bakki imeelii kun nuuf dhufa. Bakka imeelii kanarratti imeelii keenya itti galfanna. Bakka email jedhee nu kenne kanarratti jechuudha. Imeelii keenya itti barreeffanna. @gmail.com yeroo baay'ee nu barbaachisu bakka imeelii galchinu jedhetti haguma aatii bira geenyutti yoo galchines gahaadha jechuudha. Haga kanaa qofa yoo galchine gahaadha. Inni nu itti nuuf guutaa. Sanaan booda next kana tuqna. Next yeroo tuqne inni nu itti guutaa @gmail.com. Bilbila irrattis akkuma kana. Kana as barreessuu itti cinqamuu nu barbaachisu. Haga kanaa barreessinaan gahaadha. Haga kanaa qalbiitti qabannaan dhumate bakka imeelii irratti kanuma qofa barreessina. Kan itti aanu paaswordii keenya itti galfanna jechuudha. Paaswordii itti galfannee next tuqanna. Amma kunoo akkanatti imeelii kiyya itti galcheen jira. Akkaawuntichi actually bakka lamatti bahaa. Bakki kun ka gubbaa kun ka googliiti ka gajjallaa kun garuu ka YouTubeeti. Kanaafuu yeroo YouTubeetti galchinu asittis dhufee baha. Asirra tuqnee gara chaanaalii keenyaa. Yoo chaanaalii hin qabaanne create chaanaalii nuuf fida. Chaanaalichi duraan
YouTube ni tinin banamne taanaan profaili ra yero tagtan create channel kajadu nu fida create channel ikana ratu kudan create channel kajadu akuma profaili ratu ne nu rufa erra tukna maka ke edit kuradu sinjala baka maka erra ballesine maka YouTube ya nu taw ittifilanna oromia tube hajadu an challise isi wan fetan ittugurachu radesu fetan akosantid iftani video adada ratti tabachi su radesu email ichi sin barbachi su taana YouTube ke sandurani taana garu your channel ida kan inni simi fidu male create channel limiti sanan boda create channel kajiru kana tuqa erga maqati jijirade akuma mobile ra fidu upload picture igod in profile ifara ka kayedda create channel erga tumine boda kastinu fida kom mobile ra tibeynu home video playlist channel customize channel iwotu ne gara YouTube studio computer ranu gesa video adada upload irati gochu dande nya garu wanninu beku kamnu channel in irati banamera tanan email icharati jechuda yero profile kenya home iratu asittama profile ki yera yeruntu ko your channel jeda bakasila create channel ti jechuda askanan boda your channel iratu ne channel in kenya kamita kajuru dawochu dande nya channel in kenya sa video ragadi sa jiru yote video nu ti ragadi sa turre asittinu ba hajechuda emaili lamafa sadafan akuma mobile ratti bektanu akuma mobile ratti bektan profile kenya ratu kudan profile kenya ka YouTube kan ratu kudan switch account jeda kan mobile ka computer aje chuda switch account ida kan nu fidu switch account kun asjira switch account kan ra yero tugne akana tinu fida ama email to ko qofatu jira jada romia cube jede wa makati jijirefi kanafu asitti add account kajedu kun jira switch account erga tugne boda add account kan ra tugne email ibra ittigalchina aje chuda fenu yo emaili bira bilbila ratti banne yo tigalchine bare dura create iratu ne hara banuf myself itu ne akuma bilbila rasanan boda maka abba garu gajalla ti jechura kanuti fayedemu qamnu create new gmail kajedu kanuti tu qamnu sanan boda gmail ikenya bare fanne password di bare fanne next igone hara banne jechura hala kanan add account gura emaili adda itti dawu dandenya nan boda switch account ira yrotu gne wonne nuti add account ira tugne tugne emaili finne tigalchine kundinu assena jechura hala salpaten email la masadi email kudan digdama ratibana fayedemu dandenya hala salpate wato koni namarokki sunjuru profile kenya ratuna sanamboda switch account irati finne itigalchina jechura sanamboda maqana mafetani search gochuran video tabachi sufi walgargaru wana dadda irati gochu dandesu hala salpaten email kudan kudashan profile makeras kesen ratu kudan switch account goda email itijijira ko mobile kenya ratijijijir tabachi su dandenya barno ni kenya harras kana fakkata ture akasin ra baratan akasin hiriwota kesani fille share gotan abdi gudan qaba barno ni kunna lallatu jalani ra darbun wata ka faida hin qabun nama biralle gargaru malayo sinin gargar sechura kana fu hiriwota kesani share goda haga barnota itanu walitide binutti turti gari nagayan tura